Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Babaaroo ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiilee har'aaf qabnuun isin beeksifna. Qophiilee kana isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu aan Waaqoon Oleeti. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduudhaan eegala. Oduutti aansee du'aan addunyaa kanarraa boqochuu Sheek Adam Tulaa ilaalchisee ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo irraa bahetu isiniif dhiyaata. Ittaansuudhaan ajjeechaa miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaalmoo Iboon Baqqalaa irratti raawwatame ilaalchisuun ibsa gaddaa miseensota adda bilisummaa Oromoo Atilaantaa irraa nu dhaqqabetu dhiyaata. Dhuma irratti duguuggaa sanyii godina Wallaggaa Bahaa Kiiraamuu fi naannoo sana keessatti garee shororkeessaa faannoo fi waraana mootummaa bilxiginnaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru irratti afgaaffii jiraataa godinichaa tokko waliin geggeessinetu gama keessan ga'a. Jalqaba hanga dhumaa akka nu waliin turtan isin affeera. Amma gara oduutti isin ceesisna. Deebiin akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota fi hordoftoota keenya. Amma dabareen kan oduuti oduu waliin Moosisaa Nagaasati. Du'aan boqochuu Sheek Adam Tuulatti ABO'n gaddatti dhaga'ame ibse. Addi bilisummaa Oromoo ijoo dubbii har'a onkololeessa 19/2022 baaseen barsiisaa seenaa hayyuun amantii fi qabsaa'aa mirgaa haqaa Sheekni Sheekotaa Sheek Adam Ahmad Ammarroo yookiin Sheek Adam Tuulaa du'aan boqochuu isaaniitti gadda guddaa itti dhaga'ame ibsatee lubbuu isaaniif jannata hawwee jira. Sheek Adam Tuulaa Harargee Bahaa Ona Kombolchaa Araddaa Tuulaa keessatti akka dhalatan ijoollummaa irraa eegaluun eenyummaa fi amantii isaaniitti akkaan cimoo akka turan ijoon dubbii adda bilisummaa Oromoo kun seenaa isaanii waabeffachuun erga ibseen booda barsiisaa amantii fi hayyuu seenaa akka turanis hubachiiseera. Sheek Adam Tuulaa dhalatanii waggaa 110tti onkololeessa 18/2022 guyyaa kaleessaa kan boqotan yoo ta'u sirni awwaalcha isaaniis har'a onkololeessa 19/2022 bakka namoonni kumaatomni hedduun lakkaa'amutti magaalaa Hararitti raawwatee jira. Dhaggeeffattoota keenya ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo guutummaa isaa oduutti aansinee isiniif dhiyeessina. Lixa Shagar Aanaa Jibaat keessatti humnoonni PPP finxaaleeyyii Amaaraa uummata Oromoo buqqisan. Humnoonni Impaayera Itoophiyaa daandii kufaatirra deemaa jiran waliin waraanni bilisiginnaa fi humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa Oromiyaa keessatti miidhaa qaqqabsiisan itti fufanii jiru. Fulbaana 15/2022 godina Lixa Shaggar Ona Jibaat magaalaa Areeree fi ganda Alii Kutaayyee keessatti waraanni faashistii Itoophiyaa uummata nagaa manaa fi qabeenya isaaniirraa milishoota Amaaraa waliin ta'uun buqqisee jira. Yeroo ammaa naannicha keessatti uummanni daraaraa jireenyaa arguun daa'immanii fi manguddoonni dhukkubaaf saaxilamanii jiraachuu maddeen keenya Saabaa'otti himaniiru. Rakkoo ulfaatu uummanni Oromoo keessa jiru kana murni bilisiginnaa fuula durattis jabeessee akka isaan irratti itti fufu itti dhaadachaa kan jiru yoo ta'u namoonni qe'ee isaanirraa buqqaan olii fi gadi deemuun daraaramaa jiraachuun baramee jira. Finxaaleeyyonni Amaaraa murna bilisiginnaan tumsaman godina Baha Wallaggaa Ona Kiraamuu keessatti sanbata darbee jalqabee uummata Oromoo 40 ol ajjeesuun dhagahame. Godina Baha Wallaggaa Ona Kiraamuu keessatti finxaaleeyyonni Amaaraa tumsa murna faashistii PP irraa argataniin ilmaan Oromoo hedduu qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqisuun namoota hedduus ajjeesanii gariin ammoo madeessanii jiru.
Onkololeessaa 15/2022 Ona Kiraamuu ganda burqaa soorummaa keessa nama obbo Gammachuu Margaa jedhamu manatti ajjeesuun miila fi harka isaarraa kan muran yoo ta'u, obboleessa isaa obbo Tashoomaa Margaa ijoollee isaa mucaa durbaa tokkoo fi barataa kutaa 6 waliin rasaasaan rukutanii madeessuun hospitaala Giddaatti yeroo ammaa yaalamaa jiru. Ganda caffee soorummaa kan magaalaa Kiraamurraa kiiloomeetira 2 hin fagaanne irrattis obbo Olanii Kuumii manguddoo gannaa 80 ajjeesuun Ayyalaa Qannaatee, Balaa Gammachuu, Warqinaa Garbaa fi ganda lallistuu Somboo irraa Margaa Buyyee rasaasa rukutuun madeessaniiru. Kana malees Onuma Kiraamuu ganda guddinaa jireenyaa irraa humnoonni finxaaleeyyii kun manguddoo Olanii Qallabii, obbo Gammadaa Turaa nama gannaa 45, obbo Tulii Qannaatee Abdannaa ilma isaa waliin dargaggoo Kibbii Fiqaaduu, Dastaa Fiqaaduu, manguddoo ganna 80 Mangistuu Dinquu Dheeressaa Dabaloo, abbaa maatii fi kanneen biroo maqaan nuuf gahin namoota 15 ol gadda ajjeesuun maddeen keenya Saabootti himaniiru. Ajjeechaa humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa ilmaan Oromoo Baha Wallaggaa, Ona Kiraamuu fi kanneen biroo keessatti raawwachaa jiran daangaa darbuu isaatiin uummanni waamicha tokkummaan roorroo kana dura dhaabbachuu waliif taasisu maddeen dabaluun addeessaniiru. Dhaggeeffattoota keenya kana irratti gabaasa addaa qabnaati dhaggeeffadhaa. Wallagga Bahaa Ona Kiramuutti gareen finxaaleeyyii faannoo waraana mootummaa waliin sosso'an namoota 40 ol ajjeesan. Finxaaleeyyiin Amaaraa gareen goolessaa faannoo jedhaman daangaa Oromiyaa cabsee seenuudhaan godina Wallagga Bahaa Ona Kiramuu keessatti aleellaa uummata meeshaa maleeyyii irratti geggeessan itti fufuun guyyoota 4 darban kana keessatti aleellaa gandoota garaagaraa irratti raawwatan yoo xiqqaate namoota 40 ol ajjeesuu isaanii maddeen keenya gabaasaniiru. Loon dabalatee horii baay'een kasaamamanii fi manneenii fi qabeenyis ka barbadeeffaman ta'uun hubatameera. Onkoloolessa 15 bara 2022 qofa humni finxaaleeyyii fi goolessituun faannoo bulchiinsa naannoo Amaaraa irraa hidhannoo guutuun Kiramuu weeraraan seenan yoo xiqqaate Oromoota 30 ol galaafachuu isaanii maddeen ka gabaasan yoo ta'u, uummannis dhugaa kana mirkaneesseera. Kanneen ajjeesamaa jiran keessatti jaaroleen ganna 95 olii keessatti argamuu ka gabaasan maddeen reeffi dhiirota 29 fi dubartii tokko argamuullee ifa godhu. Onkoloolessa 15 bara 2022 irraa qabee haga guyyaa har'aatti Ona Kiramuu gandoota garaagaraa keessatti yoo xiqqaate namoonni 40 ol ta'an lubbuu isaanii darbuu maddeen ifa gochuun guyyoota sanbataa fi dilbataa qofa gidduutti yoo xiqqaate lammiileen Oromoo 10,000 caalan qe'ee isaaniirraa akka buqqaan addeessan. Kanuma faanas horiin gaafaa 5,000 caalan saamamuunis ibsameera. Keessumaa gareen shororkeessaa faannoo Ona Kiramuu gandoota Caaffee Soorumaa, Burqaa Soorumaa, Nachinoo, Burqaa Dandaa, guddina jireenyaa fi kanneen biroo keessatti lammiilee Oromoo nagaan qe'ee isaaniirra jiraatan irratti waraana geggeessaniin namoota hedduu ajjeesuu isaanii maddeen keenya gabaasaniiru. Maanguddoonni umuriin isaanii 85 fi 90 gidduu baay'een akka ajjeesamanis ibsameera. Odeessi uummatarraa argame akka hubachiisutti humni shororkeessaa faannoo kallattii gara Bahaa Ona Kiramuu fi Amuuruu bakkoota akka Liban, Caffee Guddinaa, Gurraan Angooyyee, Caraanaa, Gulufaa, Abbinee akkasumas kallattii biraan ammoo lafoota akka Booqaa, Waddeessaa fi Gommoolaa jedhaman faatti haleellaa akka raawwatanii uummata irraan miidhaa guddaa dhaqqabsiisan ifa godhu. Gandoota kana keessatti reeffi namoota 14 olii yoo argamu kanneen bakki buuteen isaanii dhabames hedduu ta'uun gabaasameera. Ganda guddinaa jireenyaa keessatti bulchaa gandaa Taaddasaa Ayyaanaa jedhamu dabalatee abbootii amantaa fi maanguddoota waggaa 80 dabalatee namoonni 7 akka ajjeesaman ibsameera. Kana malees naannoo Darrabbaa jedhamu keessaa walitti fufiinsaan guyyoota 5f qabeenyi uummataa humna finxaaleeyyii Amaaraa faannoo kanaan saamamuu maddeen gabaasaniiru. Weerarri uummata kana irratti adeemsifamu ammallee iddoo adda addaatti itti fufee jiraachuun bal'inaan gabaasamaa jira. Walumaa gala godina Wallagga Bahaa Ona Kiramuuf naannoo sana keessatti duguuggaa sanyii humni finxaaleeyyii fi shororkeessaa faannoo hidhattoonni mootummaa gamtaan uummata Oromoo meeshaa maleeyyii irratti geggeessaa jiraniin Oromoonni dhibbootaan lakkaawaman lubbuu isaanii darbaa akka jiru yoo ta'u, kumoota kudhanootaan qe'ee ofiirraa buqqaaniiru.
qabeenyi tilmaamuun hin danda'amne yoo saamamu manneen dabalatee gariin barbadeeffamaniiru. Walumaa galatti godina Wallagga Ba'aa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti duguuggaa sanyiitu garee finxaaleeyyii faannoo fi waraana goolessaa bilxiginnaan uummata Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Duguuggaa kana dhabamsiisuu fi uummata balaa ulfaataarra bu'ee jiru kana dhaqqabuu fi damdamachiisuuf ammallee birmannaan lammii keessaaf alaa akkaan barbaachisaa ta'uu wal yaadachiisna. Godina Bahaa Shaggar Ona Fantaallee keessatti hidhattoonni bilisiginnaa haftee abbootii gadaa Karrayyuu tokko ajjeesan. Baarri Itoophiyaa Oromummaa balleessuuf aadaa, afaan, amantii fi sirna ittiin bulmaata ummatichaatti duuluun jaarraa tokko oliif uummanni Oromoo eenyummaa isaa dagatee akka inni jiraatu taasisuu ammas itti fufaniiru. Onkololeessa 16/2022 waraanni bilisiginnaa sirna kanaan durfamu Bahaa Shaggar Ona Fantaallee ganda Boombisaa jedhamutti haftee abbootii gadaa Karrayyuu yeroo darbe ajjeefamanii kan ta'an abbaa gadaa Abooruu Roobaa Lakkuu rasaasatti roobsuun ajjeesan. Mataan sirna bilisiginnaa Dr. Abiy Ahmed waraana isaa uummata Oromootti bobbaasuun abbootii gadaaf kabajaa fi eegumsi maluuf Oromummaa yakkisiisee ajjeesisaa jira. Aggaammiin abbootii gadaa Oromootti xiyyeeffatanii ajjeesuu kun Oromummaa fi duudhaa sirna gadaa hundeerraa balleessuuf kan akeekamedha jechuun jiraattonni Ona Fantaallee miira gaddaatti guutameen Saabaa'otti himaniiru. Sirni bilisiginnaa karaa eegdota isaan jalqaba baatii muddee bara 2021 abbootii gadaa Karrayyuu jumlaan ajjeesuun duguuggaa sanyii raawwachuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Kaaba Shaggar Salaalee bulchiinsa magaalaa Fiicheetti hidhaan namoota nagaa irratti hammaachuu jiraattonni dubbatan. Gola Oromiyaa hundatti sirni faashistii mootummaa bilisiginnaa ilmaan Oromoo maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu fi nyaachiftu jedhuun hidhaan daraaran jiraachuun itti fufuu maddeen Saabaa'otti himan. Oromiyaa keessatti ilmi namaa nagaan bahee nagaan galuun kan ulfaate yoo ta'u, Kaaba Shaggar bulchiinsa magaalaa Fiichee keessatti namoota nagaa ija shakkiin ilaaluun qabanii hidhuun aadeffataniiru. Akka kanaanis ilmaan Oromoo murtii tokko malee waajjira poolisiitti daraaramaa jiran Sooressaa Girmaa, Ayyaantuu Kaffaala, Tolosaa Gabbisaa, Qabbannaa Ijaaraa fi Farrasoo Alamuu kanneen jedhaman ta'uu jiraattonni Saabaa'otti himaniiru. Kana malees hojjetaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Dajanee Tashoomas hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabda jechuun itti dabalanii kan hidhan yoo ta'u, namoota hidhamanii jiran malee kanneen qabamanii achi buuteessaa dhabamee jiraachuus hedduu ta'uu jiraattonni magaalaa Fiichee Saabaa'otti himaniiru. Gaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaati. Sagantaa keenya hafan itti fufaa turtii gaarii. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo kan dhagahaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo meetir baandii 19 kiloheerzii 15,250 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Akkasumas kanneen intarneetaan hordoftan kun sagalee bilisummaa Oromoo karaa fuula Facebook peejii keenya www.facebook.com/sbo1973 jechuun isinii tamsa'aa jirudha. Sagantaan keenya oduun eegalee itti fufa. Amma gara ijoo dubbii adda bilisummaa Oromootti isin ceesisa. Du'aan boqachuu Sheek Adam Tulaa ilaalchisee ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo. Barsiisaan seenaa, hayyoon amantii fi qabsaawaan mirga haqaa Sheekni Sheekotaa Sheek Adam Ahmad Ammaaroo Sheek Adam Tulaa du'aan boqachuu isaaniitti addi bilisummaa Oromoo ABO'n gadda guddaa itti dhagame ibsataa lubbuu isaaniif jannata hawwa. Sheek Adam Tulaa Harargee Bahaa Onaa Kombolchaa Araddaa Tuulaa keessatti akka dhalatan ijoollummaa irraa eegaluun eenyummaa fi amantii isaaniitti akka cimoo turan seenaan isaanii ni ibsa. Barsiisaa amantii fi hayyuu seenaas turan. Bara dargii keessaa hidhamanii dararamaa kan turan Sheek Adam bara sirna TPLF EPRDFs akka biyya irraa ba'aniif
gama mootummaatiin dhiibbaan taasifamaa akka turee fi isaan garuu didanii ummata isaanii waliin jireenya gabrummaa qooddataa turuu seenaan isaanii ni hubachiisa. Haala kanaan ummata isaanii amantii fi seenaa barsiisaa dhaloota gorsaa fi qajeelchaa kan turan Sheek Adam Ahmed Ammaaroo umrii isaanii ganna 110 lafa kana irra jiraatanii guyyaa kaleessaa onkoloolessa 18 2022 du'aan jiru addunyaa fi ummata isaanii irraa addaan ba'an. Rabbi isaanitti haa araaramu, lubbuu isaaniif jannata, maatii firootaa fi mararfattoota isaanii hundaaf jajjabina hawwina. Injifannoo ummata bal'aaf. Adda Bilisummaa Oromoo onkoloolessa 19 2022 Finfinnee Oromiyaa. Kabajamtoota caqassoota keenya qophiin keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Amma immoo kan isin dhiyaatu ajjeechaa Jaalmoo Baqqalaa irratti raawwatame irratti ibsa gaddaa miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo Atlaantaa baasan ta'a kunooti. Ibsannaa gaddaa Jaalmoo Baqqalaaf miseensota Adda Bilisummaa Oromoo konyaa Atlaantaarraa. Bara dhufaa darbaa bulchiinsa mootummoota gabroonfatoo Impaayera Itoophiyaa keessatti Oromootaaf miseensota dhaabbilee siyaasaa mirga murteeffannaa uummata Oromoof falmaa turaniif itti jiran hidhanii iraarsuu, zaliiluu, ajjeesuu, qaama hir'isuun akkuma itti fufetti jira. Har'as mootummaan PP daba mootummaan Itoophiyaa duraanii Oromoo irratti gochaa turan sana daran jabeessee raawwachaa jira. Ajjechaan artist Haacaaluu Hundeessaa, Amaanu'eel Wandimuu, Abbootii Gadaa Karrayyuu, Abbaa Seeraa Abdul Jabbaar Huseen, Qeerroof Qarree Irreecha duraanii fi kan bara 2022 fixiinsii fi godaansisi Oromoota Walloo, Baalee fi Agamsaa akkasumas Oromoota biroo irratti raawwataman onnee nu dhiigsan. Akka sabaatti jirraa hojjennee akka if gaafannu nu taasisan. Ajjechaaleen kunneen marti isaanii quubsuu hanqannaan ammas Jaalmoo Baqqalaa qaroo Oromoo miseensa gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo onkoloolessa 12 bara 2022 galaafataniiru. Yaa uummata Oromoo bal'aa, haga yoomiitti diinni biyya abbaa keetii keessatti dhiiga ilmaan keetii dhangalaasuu itti fufaa? Haga yoomiitti uummata kee lafa abbaa isaarraa buqqisee beelaaf dhukkuba walumaa galatti hiyyummaatti saaxil baasee kadhattoota taasisaa? Gaaffilee kunneeniif akka sabaatti deebii kennuu qabna. Maatii Jaalmoo Baqqalaa fi hiriyoota isaa Oromoota diinota Oromootiin galaafatan maraaf akkasumas miseensota Adda Bilisummaa Oromoof jajjabina hawwaa waamicha armaan gadii uummata Oromootiif dhiyeessinaa. 1. Yommuu diinni ilmaan keenya meeshaa maleeyyii mana ofii keessattis ta'e mana ofii keessaa gadi harkisee qalu, karaa irratti galaafatu, manneen hidhaa keessaa gadi baasee nam tokkeen yookaan jumlaan rashanee awwaala dhorkuu, Oromoota manneen isaanii waliin walitti gubu, beeylada isaanii qalee nyaatu, ooffatees fudhatee galu, imimmaan roobsaa gaddaa taa'uun qofti diina nurraa kutuu hin danda'u. Gaddi nutti seene gadda maatiiwwan ilmaan irraa ajjeefamanii qofa miti. Gaddichi akka sabaatti nutti galee. Duguggaa sanyiitu nurratti raawwatamaa jira. Lafa abbaa isaanii irraa buqqaafamuu, ajjechaa jumlaaf nam tokkee uummata keenya irra gahaa jiru cimsinee ni balaaleffanna. Miidhaan gita hin qabne akkasii akka nurraa dhaabbatuuf falmaa keenya haqa qabeessa kana wal ijaarree akka itti fufnu
yaamicha uummata Oromootiif dhiheessina. 2. Mootummaan Itoophiyaaf waayillan isaa adda tolfachuudhaan uummata Oromoo danuu qe'ee isaanirraa buqqisanii kooluu galtummaatti saaxil baasaniiru. Kanaaf uummata keenya daa'immanii fi hawwan ofii waliin gidira hammaataa keessa jiraniif harka gargaarsaa keenya haa diriirsinu jechuun yaamicha uummata Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jiraniif dabarsina. 3. Ajjechaa Jaallemoo Iboon Baqqalaa irratti raawwatameef qaamni walaba ta'e qorannoo geggeessee haqni bahee kanneen ajjechaa suukanneessaa kana raawwatan seeratti akka dhiyaatan gaafanna. Injifannoo uummata Oromoof miseensota adda bilisummaa Oromoo konyaa Atlaantaa onkoloolessa 17 bara 2022. Hordoftoota keenya tokko lama jechaa qophii keenya maayirra geenye jirra. Duguggaa sanyii lixa Oromiyaa godina Wallaggaa Bahaa Ona Kiiramoo fi naannoo sana keessatti garee shororkeessaa faannoo fi waraana mootummaa Bilxiginnaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru irratti afgaaffii jiraataa godinichaa waliin gooneedha. Muuziqaa ce'umsaa kanaan itti isin ceesisna. Dhugaa dubbachuu fi Oromiyaa guutuu keessatti rakkoo Oromoon keessummeessaa jiru haalaan ulfaataaf kan nama gaddisiisuudha. Inni kun eenyu jalaayyuu dhokataa miti. Haa ta'u malee addatti gaa Wallagga Bahaa Horroo Guduruu Wallaggaa qabatee taateen ji'oota lakkoofsise taatee ulfaataaf suukkanneessaa baay'ee kan nama gaddisiisaa jiru deddeebinee odeessa isaa kan argataa jirru jiraattota naannoos kan dubbisaa jirrudha. Mee addatti torbanoota kana keessa guyyaa 3-4 kana keessa Kiiramuutti haalonni ulfaataan akka deemaa jiru humna finxaaleeyyii Amaaraa fi qaama mootummaatiin wal utubee jiruuni ajjechaanii adeemsifamaa akka jirudha. Odeessi kun kan nu dhaqqabe hagam dhugaadha yoomirraa qabeeti? Wanti kun dhugaadha. Wallabdeen kun wallabdee uummataa fi uummata gidduu osoo hin taane wallabdee uummataa fi mootummaa gidduudha jedhee yaada. Finxaaleeyyii Amaaraa mootummaatti bobbaase onkoloolessa 15 yookiin gaafa bultii 14 yookiin akka biyya keessaatti onkoloolessa 4 galgala isaan bultiin isaanii Kiiramuu obbo Faqaaduu Hundee kan jedhamu waan haala mijeessee dhufee jaalala qabnee galee ture walgahii kan hin qabne aduu jimaataa jechuudha. Uummanni immoo namoota nageenya irra jiran itti gaafatama nageenya aanaa sana obbo Laanii Dhiinsaa fi Taanaa isaa Katamaa Dhiinsaa kan jedhaman yeroo jalqabaadhaaf gaafa onkoloolessa 4 milishaadhaan waraana bilisummaa Oromoo sakatta'anii jiranii gara ganda Booqaa bakka jedhamtu magaalaa Kiiramuurraa gabbobba'anii turan. Isaan illee achi deemanii sakatta'aa turanii deebanii galanii waa hin arganne. Humna kana kan tasgabbeessuu danda'u faannoodha yookiin finxaaleeyyii Amaaraadha jedhanii ta'ee sana irratti walii galanii ba'anii. Humna kamiin tasgabbeessuu danda'a jedhu gaa waraana shanee kan jedhan kanadha. Waraana bilisummaa Oromoo
faannootu tasgabbeessaadha moo humna kamiidha kan isaan jedhan? Isaan yoo tasgabbeessan malee nuti hin dandeenye jedhanii ba'an milishoonni naannoo sana aanaa sanarraa. Kana akkuma ta'een immoo galgala isaa immoo ganda burqaa soorumaa irratti nama jabaadha jedhamu tokko nama Bugannatu Bargaa jedhamu dhaqanii ajjeesanii. Uummataa isaa. Manumatti ajjeesan ganda burqaa soorumaati. Maal godhe jechuun hoggaa ajjeesan kana? Waa tokko hin jenneen uumama hidhatee dhaqee humna maaraa mata ajjeese finqaaleenya maaraa. Jimaata galgala kan ajjeesanii qidaamee ganama immoo kinni sanbadduraa ganama karaa kallattii mundumaadhaan itti geessan waraana. Maaliif irra jireessa ganda sana akka fakkeenyaatti ganda burqaa soorumaaf ganda hooqaa sana waraana adda bilisummaa Oromoo achitti mandheeffachuu danda'a jedhanii kan isaan shakkan. Kanaaf immoo utuu waraanni achitti mandheeffatee wareerii dabnee akka gochuu qabna jedhanii kan isaan uummata naannoo sana irratti tarkaanfii fudhatanii irra jireessaan. Kan akka godhu qaamni faannoo dhufee uummata haa rukutuyyuu malee haala kana kan mijeessee kan itti bobbaasee qaama mootummaati addatti immoo kaabinoota ganda sanarra aanaa sanarra jiranidha jechaa jirta. Namoota keessaan illee karaa magaarsummaa kaabinootatti namoota erginee gaafanne qabna wallabdeen kun gaarii ta'a jennaan waaqa kadhannee dadhabne kan goonu dhabne nageenyaa fi bulchiinsa aanaadha jedhanii kaabinoonni keessa beekeessaanii dubbii kana immoo qabsiisanii deebanii ofii isaanii immoo baqachuudhaaf walgahii hin qabna magaalaa naqamtee galanii jiru asiin amma ammaatti hin baanedhanii magaalaa sana. Eeyyuun gaafattan isin wanti kun gaariidha jettanii ka gaafattan kana eeyyuuf dhiyeessitan gaaffii kan. Kaabinootuma qaamaa mootummaa ta'anii kaabinootuma giddu galeessa naannaarra jiraniif gaafannee turre. Isaanii waan goonu dhabne karanii dadhabne jedhanii waan kana quba qabdu nan quba qabnaadha maasii akka fuduu turennaan waan goonu dhabne jedhan. Isaan sodaan isaanii waraana gadi sodaatanii yeroo darbe naannoo jaartee irratti waraana adda bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhatee ture jedhanii gadi hin kennedhanii amma kanaas akkasuma dhufee uummata irratti mandheeffatee rukutuu danda'a gati jedhaniif uummata akka gandaatti uummata waraana gargaaruu danda'an ganda sana keessaa kan isaan dhabamsiisaa jiran. Uummati kun waraana kamiin gargaaruu danda'a jedhaniiti shakkan. Waraana adda bilisummaa Oromoo achi mandheeffatee waraana kana gargaaruu danda'a waraana kana kallattii qabsiisuu danda'a gatii jedhaniifidha kan isaan uummata barbadeessaa jirani. Akka naannoo sanaatti ganda tokko lama duwwaa hin jedhamu horiin qote bulaallee jalaa oofamaa jira gargaarsa yeroo darbellee yeroo gaafa jaartee irratti waraanni ture agamsa irratti uummanni agamsaa dhume bilchaa naannoo jedhamu sun finqaaleeyyii amaaraa fudhatee deemaa ture maaliif akkas goota jedhanii gaafa gaafatan isinitti hin bu'an isin maalti geessi jedhee bakka noolee jedhamturra karaa noolee sana dabarseera finqaaleeyyii amaaraa. Eenyuudhaan isinitti hin bu'an jedha. Uummatatu maaliif akkas goota jedhanii gaafa gaafatan isinitti hin bu'an biyya eegu malee jedhanii finqaaleeyyii amaaraa fudhatee ta'anii deeme agamsaan illee gaafuma agamsa irratti tarkaanfii raawwatamu uummanni agamsa gaafa hin dinneeyyuu. Uummatattoon bu'anii eessatti geessuufi kan inni qabatee deemu laata? Nagaa eegsisuufidha. Nagaa eegsisuu jechuun diina barbadeessina diinni yeroo ani deemaa jiru waan biraadha. Uummatatti hin bu'anidha. Garuu naannessee immoo uummatuma rukuchiisaa jira namichi kun. Akka jedhamu utuu hin taane garuu kan isaan rukutan uummatuma jechuudha. Tole mee amma kiiramuu irratti nama tokko maqaanaa kaafteetta. Nama kana addatti wanti rukutaniif egaa homaan jenneeni callisanii makan rukutanii naan jette namuma kana qofarratti tarkaanfii ka fudhatamoo egaa akka odeessi jirutti namoonni hedduun akka dhumanidha. Maqaa isaanii maqaa namoota qabatanii eeruu hin danda'a. Mee namoonni kun guyyaa gaafa kamii akka ajjeefamanii fi maqaa isaanii guutuu yoo farkaa qabaattee nuu laatte gaariidha. Ayyee maqaa isaanii siifan kennaa. Onkoloolessa afur irraa isinii kaa'u. Onkoloolessa afur burqaa soorumaadha. Gammachuu margaadhama. Achitti ajjeesanii deebanii harka isaa miila isaa irraa muran. Manuma isaatti kan ajjeesan. Mana isaatti ajjeesanii obboleessa Tashoomee Margaa kan jedhamu ijoollee isaa lama isaa durbaa mucaa dhiiraa tokko wajjin rasaa isaa rukutanii hospitaalatti yaalamaa jira. Obboleessa nama ajjeefame kanaati. Tashoomee Margaa mucaa ilmaa mucaa durbaa tokko rasaa isaa rukutan. Ganda booqaa immoo Faayisaa Baloo namni lubbuudhaan darbeeru Taaddasaa Ayyaanaa Hordofaa Kabiree Lammii Goffiyee Garbaa Raarsoo Dheeressaa Dabaloo Alamayyoo Ayyaanaa
Urgeessaa Jabeessaa, Galataa Waaqjiraa, Zallaqaa Waaqjiraa obboleessuma isaa, Ayyaala Abdannaa, Abdiisaa Fiqaaduu dargaggoodha, Fantaa Waaqjiraa, Indaalkaachoo Waaqjiraa, Geexee Adabaa dubartiidha, Nagaroo Galataa, Mangistuu Dinquu, Hibbii Fiqaaduu dargaggoodha. Isaan kun ganda Booqaarraadha. Caffee Soorumaa achuma naannoo kiiloomeetirii 2 magaalaa Kiiramuurraa kan fagaattee argamtudha. Aldannaa Dureessaa, Olaanii Ulluuqaa, Balaayii Gammachuu, Dabaloo Deesoo, Ayyalaa Qanaatee, Ayyaanaa Itichaa. Namoonni kun namoota maqaan isaanii beekudha. Reeffi hanga guyyaa kaleessatti illee kennuu kaleessa waraanatu jira yoo sodaatanii uummanni garbu'anii reeffa hin barbaadin oolan. Kan ajjeefamani bakkee irratti? Kun kan ajjeefaman bakkee irratti. Guyyaan sun guyyaa gabaa ture. Namoonni baay'een isaanii karaa irratti kan isaan ajjeefaman gabaa dhaqanidha. Waraanni kun immoo kan inni mandheeffatee jiru humna Finxaalee Amaaraa kun magaalaa Kiiramuudhaa fi Haaroodha kan inni irra jiru. Haaroo warri Haaroo karaa Dajjallaadha kan isaan irratti dhufanii turani. Uummanni dhukaasa dhagaa ture. Uummanni Booqaa dhaabate karaa Barkallee fa'aa gara Finfinnee dhukaasa jiraa dhufanii hin qaqqaban jedhee. Garuu isaan immoo warra sana dhiisanii karaa magaalaa Kiiramuu keessaa utuu dhaabni mootummaa hundi isaanii dhaabatanii ilaalanii isaan magaalaa keessa hiriiranii ba'anii uummata qabsee sababumarraa jalqabanii kan isaan uummata gabaa deemaa jiru karaa irratti kan isaan hojjetu jiru qaban. Fakkeenyaaf akka obbo Balaayii Gammachuu fa'aa karaa irratti kan isaan rukkutaman itoo dhufaa jiranii. Kanadha dhaabni mootummaa immoo magaalaa keessa tureera guyyaa sana ilaalaa ture. Maal gootullee hin jenne harka uummataan deebaa galaa jira. Gaafa dhukaasni magaalaa irraa kiiloomeetirii 2 kan hin guunne keessatti gaafa dhukaasni taafamaa ture. Kana jechuun immoo mootummaa matuu godhaa jira akka ta'e kana ragaa ba'a kun. Meegaa namoonni kun kaan isaaniitu gara gabaa deemaniiti kan ajjeefamanii jettee qaamni mootummaas dhaabbatee ma ilaalaa jettee dhugaadha wanti kun irra deddeebiidhaan kaafamaa jira waan mul'ataadha dhokataa miti qaamni mootummaa akka finxaaleeyyii kana bobbaasee jiru ofiisaatillee humna dabalataa dabalee fi akka inni rakkoo kana uummata irratti raawwachaa jiru hundumatu akkasitti dubbata namoonni rakkoon kun irra ga'e kunoo akkas ta'a jirra jedhanii afaan isaaniin kan dubbatanidha dhokataa miti. Meegaa mana keessanitti galaa jedhu yeroo dhukaasi banamuu naan jette kan dhukaasi irratti banamu uummatuma miti manatti yoo galanisoo kunoo manatti hin qalamuu naan jechaa jirta namni tamma harkaaf miila irraa kutan erga ajjeesaniillee tuqee isaatti naan jechaa jirta. Qeessaatti yeroo isaan baqadha gara qeetti deebi'aa jedhan yoo deebi'anoo tarii waan baraaraman qabu moo callisee manatti fixuudhaaf kana godhala qaamni gara manaatti deebi'aattiin jedhu kun. Kun waan qabatamaadha. Qaamni mootummaan biyya sana bushaan jira jiru sun mana keessatti gubuufidha. Uummata malee mana uummata baraaruudhaaf miti. Uummata manatti galaa jedhee uummata kan inni reebu uummanni akka inni baqatee hin baane akka inni waa tokko baafachuu hin dandeenyeefidha malee uummataaf godhee miti. Uummata mana sana keessatti walitti fichisiisuufidha. Magaalaa akka magaalaa Kiiramuu uummata Amaaraadhaan isaan meeshaa hidhatanii kan isaan deeman magaalaa keessa. Uummanni keenya irra qullaa deema. Manatti galaa jechuun mana keessa hin wajjin walitti hin gumnaadha malee waan biraan qabu kun. Namoota kana reeffallee kaafachuun hin danda'amne warra bakkee irratti ajjeefamanii naan jetteetta. Sababni si lolatu ture lolli dhaabbanne ture jette. Amma reeffi namoota kana haga ammaa bakkee irratti hafee jira moo maatiin ollaan kaafatee reeffa kana geggeessuu awwaallachuu danda'eera? Warri ammaan maqaa isin kenna kun maatiin kaafataniiru. Warri amma kanaa hin jedhamne immoo ganaa madoonis baay'ee jira. Namoonni warri amma kanaa kan hin jedhamne immoo lagatti ijoollee lagatti kaatti baddee jirti. Dubartoonni gabaatii kan hin galiin hafan jiru. Hanga ammaatti kana barbaaduuf jedhamee kaleessa magaalaa irra gaafa gad bu'amu dhukaasatu jira naannoo wandii booqa gajjallaa irra bakka wandii jedhamtu kanaaf illee uummanni sodaatee ol deeme. Uummanni keenya uummata meeshaa maleeyyiidha. Kanaaf illee ol deeme malee reeffi amma kanaayyuu amma ammaatti kan lafaan kan reeffa baay'eetu jira. Kana jechuun akka tinaan jechaa jirtutti namoonni ba'anii dhabamanis jiru hoggaa jettuu nama jiruuf nama du'eyyuu adda baafachuun danda'ameera haala kanaan. Hin danda'amne akkasuma hin danda'amne namni akkuma dhiyeenya akkuma wal beekutti wal gaggaafataa jira malee eenyu akka du'e hin du'eenye eenyu hafees hin beekan warra qabatamaan du'e duwwaadha. Haa ta'u warrati madoodha jette rasaasaan rukutamanii jette kunoo carraa mana yaalaa dhaqanii yaala argataniiru. Muraasni argataniiru muraasni isaanii hin arganne
muraasa duwwaatu argate isaan kaanii achuma kilinikatti fa'aa maal fa'aa yaalamaa jiru warreen warra achitti immoo beekamu isaanii. Haalota jiru keessatti rakkoon uumamaa jiru ajjechaa qofallee miti manni gubataa qabeenyi saamamaa jira bakkoota biraarraa godinootuma Wallaggaa ba'aa fi Horroo Guduruu Wallaggaa kana gandoota garaagaraa keessatti rakkoon kun adeemsifamaati ka jiru mee achittoo kiiramuuttoo ajjechaa kana qofamoo tarii qabeenya akkuma iddoo biraadhaa ooffatanii deemuuni fe'atanii deemuuni mana gubuuni ni jira. Ni jira kun qabu amma naannoo ganda booqaa sanatti manni baay'ee namoota gubateera horiin illee gaafa kana jedhamee yaadamuu hin danda'u horiin saamame achuma naannoo aanaa jedhamu sana jalatti kan jirtu alaltuu kan jedhamtu jirti garrabbaa kan jedhamu jira baay'inaan horii gara horii 200 oliidha kan isaan uffatan guyyaama san akkasuma darbee yeroo baay'eetti mul'ata kana jechuun hin danda'amu qabeenyaan naannoo sanaati gubataa jiruuf horiin oofamaa jiru immoo isa lubbuu namaadha malee nuti. Tilmaamuun hin danda'amne jechuudha. Tilmaamuun hin danda'amne amma ammaatti ganda darbabbaa duwwaarraa horii 200 kan oofame horii 200 ol naayidhaani. Ganda booqaa keessaa immoo hundumtuu qabeenyaan isaanii waan isaanii kan tilmaaman hin jiru hundumtuu gadhiisee ba'eera. Namni qabeenyaa isaa miti horii miti mana isaa miti lubbuu isaa duwwaadha kan inni baafatee ba'e naannoo sanarraa immoo. Eessatti immoo baqatu naannoon sun guutummaa haalota rakkisoo kana keessa jira namoonni qaamaan danda'anii jalaa dheessuu danda'anii warri baqataa jiran kun eessatti mataa isaanii miliqfachuu danda'anii jiru. Akkuma magaalaa makeeramutti dhufanii baay'een isaanii dura gara Horroo Guduruutti baqachuuf turanii achiinis dhukaasatti ture naannoo Siddanfaarraa Horroo Guduruu Wallaggaa jala naannoo isaan nama ajjeessaa turan guyyaama sana. Kanaaf jedhanii kallattiitti ba'an dhabanii magaalaa keessatti isheen baate magaalaa ba'an magaalaa makeeramutti baay'ee walirraa fageenya hin qabu ture. Achittuu haalli jireenya uummata baqatee jiru kana maal fakkaata baay'een namaa gaa inni itti qabdu saamamee ergi ta'ee wallaan keessa rakkooma fakkaataa keessa waan jiruuf si gargaaruu hin dandeenye ergi ta'e mee namoonni lubbuun hafanii jalaa dheessan kun haalli isaan itti jiran maal fakkaata maal nyaatanii bulu eessa bulu haala akkamii keessa jiru. Dhugaa dubbachuuf baay'ee kan nama gaddisiisudha mana kutaa tokko keessa nama 30-40 ta'anii kan isaan ciisaa jiranii. Jireenya hin qaban jechuun hin danda'ama isaanis already kana jechuun hin danda'amu waan nyaatamu hin jiru waan dhugamu hin jiru waan uffatamu hin jiru hundumtuu qabeenyaa gateera gaya ga'aniiru ummanni naannoo sanatti kan boora'anii har'ammaa immoo dabalataan gaafa dhufu dhaabbatan illee hin jiru magaalaa sana keessa waa nyaatan miti gargaarsa mootummaan jiru illee amma gammaatti gargaarsa uummata sanaaf waa tokko kan gale hin jiru. Waraanni mootummaa magaalaa kiiramuu sana gadhiisee deemeera moo achuma jira naannoo lolli jiru gara ganda baadiyyaa kana jira moo magaalaa sana keessa buufateeti ka jiru. Magaalaa sana keessa gaafa sana warri adda dhufu hin jedhan uummata manatti galaa jedhanii reebaa turan. Uummata baqatee dhaqeeyyuu. Magaalaa keessa gaafa dhukaasni ka'u uummata manatti galaa jedhanii reebaa turan maaliif ajaja fudhatanii. Kanaaf amma rakkoon irra guddeessa ulfaatee ka jiru gara gandoota baadiyyaa isaatiin jechaa jirtu. Gandoota baadiyyaa irra amma humni finxaalee isaanii hidhatanii jiru. Magaalaa irra akkuma magaalaa isaanii maandhiffatanii gatii jiranii baay'ee miti. Magaalaa irra kan jiru humna amaaraadha. Hidhatee jiru meeshaa. Mootummaan meeshaa ofiisaa kan ibsaa ture isaaniidha. Maali jedhu sababni immoo nama kana kan gaafate jaaroliin gaafataniiru naan jette kun kadhannee dadhabnee nuun jedhani bulchiinsi aanaa namni jedhe kun sababa isaa ibseera sababa maaliitiif wanti kun ta'uu qaba ummati kun dhumuu qaba ajjeefamuu qaba saamamuu qaba jedhanii wanti isaan murteessaniif sababni maali jedha waan dubbate qabaa laata. Sababni isaa achitti mandheeffatu waraana dabalummaa Oromoo bisa achitti mandheeffate tarkaanfii waa tokko fudhachuu danda'a jedhanii gatii akka kanaatti yaadanii jedhanii kan didanii. Ammoo haalli waliigalaa uummanni keessa jiru maal fakkaata akkuma kaleessa dheengaddaa ajjeefamuun saamamuun kun itti fufee jira moo xiqqoo wanti wayyaa'e wanti dhaabbatee jira. Wanti dhaabbatee jiru hanga ammaatti nagaadha galgala keessa kan dhufullee hin beeku uummanni naannoo sirriifaatuma guddaa keessa jira. Beekamu waan naannoo keenya irratti ta'aa jiru baay'ee ulfaataadha kana jechuun isin ulfaata. Maali nama harka namaa keessa jiraatudha. Simbira harka keessan keessatti qabdanii gaafa jiraatan lubbuun simbira sanaa namoota sana bira jira waan ta'eef uummanni keenyas harka namaa keessa galeera gaarii jira ammas manni sanatti.
haa ta'u egaa finxaaleeyyiin amaaraa kun gaafa dhufanii rakkoo kana raawwatanii egaa isaan duwwaas miti gocha kana raawwatanii gara boodaatti deebi'u moo achuma qubatanii immoo jiru gandoota baadiyyaa lafa ajjechaa kanatti raawwatan. Annama jireen kun deengadda akka dhufanii uummata erga rukkutanii deebanitti siinoodhaan makiinaa fidanii magaalaa qarqaratti lagaan kun bakka jedhamtu jirtu magaalaa makiiramu laga sanatti makiinaa siinoo dhaabanii isaan fuudhan wal fe'amanii haroo deeman. Malee waan duubatti isaan deebisan jiru isaanii eeyyaman isaan deemaa jira waan ta'eef namni isaan sa'eetti bu'uun jiru. Jechi koo maadheeffatanii magandoota baadiyyaa sana keessa ta'aa jiru moo tarii iddoo qubsuma biraa qabu rakkoo kana ergi raawwatanii ajjechaa kana ergi raawwatanii bakka dhaqanii buufatan siin jechuu barbaade. Maadheeffatanii ta'anii deemu tarkaanfii fudhatanii deebanii deemu isaan. Yeroo barbaadanitti immoo deebi'anii fudhatu jechuudha. Deebanii fudhatu bakka sanatti maadheeffatanii jiran yeroo magaalaadhaa fi haroodha. Kiiloomeetirii 6 magaalaa Kiramurraa kan fagaatu. Dubbii keenya gara xumuraatti geessina dhaamsa qabda eenyuuf immoo dhaamsa qabda. Ani uummata bal'aadhaafidha dhaamsa hin qabu. Duuneera duraa jirrati boollee kan beekamu hin jiru kanarratti immoo uummanni sagalee walii ta'aa jiraatee kan qaama gaafa wal gargaaruunis keessaanis alaanis gargaarsimti kamiyyuu uummata kanaafis ta'e uummata biraa uummata kana duwwaa baay'ee miti uummanni miidhamaa jiru akkuma goota Oromiyaa jechuudha uummanni baay'ee jedhanii miidhamaa jiru. Namoota kana biraas immoo amma danda'uudhaan namni qaama danda'uun kun bira dhaabatee hin jedha kanaaf wanti hin jiru. Tole ulfaadhu gaa yaadanuuf laattee fi haalota rakkisoo keessa teessee sagalee uummata keetii ta'uudhaaf ayyamamaa taatee yaada rakkoo keessa jirtan waan nu dhaqqabsiifteef maqaa sagalee bilisummaa Oromootiin guddiseensi galateeffadhaa galanni kee bilisummaa ta'u. Ameen sinis illee Dhaggeeffattoota keenya afgaaffii jaala qabsoo jaalmo'iban baqqalaa kan ta'e jaalboroo abdii waliin goone itti fufa isaa har'a dhiyeessuu hanqachuu keenyaaf nuuf kolchaa jecha sagantaa hin taanu keessatti kan qabannee dhiyaannu ta'uu isin yaadachiisna. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiileen har'aaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti qophiilee wal fakkaatu biraatiin jimaata galgala hanga walitti deebinutti nagaa fi fayyaa keessa nuuf jiraadha. Injifannoo uummata Oromoo.